Kun Radio Sagale Amerikatim. Radio Sagale Amerika witata kabiya gajmatati galgala kesa sala malaka jal kabiya sa saditi meter bandi digdemi lama digdemi shani sodemi to korretti Washington DC rakanda bersu saganta afan romo amma jal kaba. Fagoof dioda radio interneti satellite night sati fi facebook idan kannen saganta kenya hordo fajirtan aggeefto to kenya jallatamo akamoltan jimata amaji saddet barakumala mabdik demi toko aka la kofso topiatmo mudde soddoma kesume sanke sangalgala harra an nugusu tamreti president in united states dansa sani khalisa galgala video dan tamsa samen yero de gethoni sani giddu kana humnan wajira mana mare united states grisa senan o kara sera da bisuma fi je kama umami daru sani dubatan party le democrati fi republican ra trump akata itara kasaman gafilen ata jiran abanni ada barnu taf science kan tukuma motumota yakin unesco wo goza afrin dura serna gada aka hamba dunyat galme sunya da sama Wagana rafafa sarka dunyat galme su serna gada kun torban to ko boda aka qamonni addada babaka argamaniti gudna gujili tsati aka yana fatamu be kamera lami wani etiopia warana tigray ke sa desan danga katamrani sudan senun akuma itibufeti jirachu dubata ta kuma motumota kanneni fi kambroda haga tumra saganta kenya tinyorin turajenna da gefto ta kenya tigist gamme akuma iroka ni tamsasa interneti dan kopi kana simbra gesi odu tu dursa odu daf jallane gamada attamoltan kabajamto ta daggefato ta kenya odunji matarraf qamnu kuno deggertoni president trump manamare united states eran ala egasenani badi akapsisani bod President Trump ango akagaddi sanif Washington kesat dibango da mudabala jira gafin ango hagaddi sujedu jabata yrojiru kanat kamisa kalesa Trump ango ratruf yalingo de milkau dabusi demokraticha Joe Biden itti ango sernanda barse kenna yade jedu kaban presidentin United States isa afurtami jafata uf kajiran Joe Biden ama jidik dam fulle Kenya kakatani ango qabachuf jiru Kamisa kalesa ganama kongresa kesa kajiran demokratoni sadarka olana lam. Trump wajira kesa ammu makabafaman gafata nituran. Republikano ta kesas hangito koyada kana degera niro. Bulchisa president Trump jalette ministera gejiba katuran Elaine Chao. Angogat isusani kamisa kalesa beksa niro. Kunis rovi darbe degertoni president Trump manamare United States wairarani lubbunna mota ega darbe boda. Had awarra ho ganasa galeye yebase netafi Trumpif michu siyasa jabata an. Mich makkanal kata an chaon akkajadanitti deggertota Trumpini hali robi darbe gagge fame akkan rakkisatu reje daniru. Biyi Kenya hala rifasi safi tifamu danda utu deggertota Trump bra ishemu dateje dan. Trump hirirotaf egaha soat agesisani bod gamomana mare United States absani senan jachud an. Chao nipsabasan. Aku mahiddu ke sani anis dubbi ka na challise ilalu indande nye jat aniru. Ango ni sera eksisan ka United States de girtota President Trump rovi darbi manamare United States ratti gochara watan kan ilalen koranna yakka jalk abejra. Koratota dibba heddu ramadun kannen gocha seran alasan agagge san addabasani akka hitan kalesa lab samera. Eggata abba langa mumich ka Washington DC Mike Sherwin akajadanitti hokara umamen walqabate namni kudashan mana murti federala ka Washington jirutti himannan ratti diatera kannen bro afurtamni mana murti olana DC kesatti mannan kan ratti baname yotau hokara sana hoggana warraturan reheddu sani akata efi warra seran ala lafamanni mare sana senan jedame akata es ipsamejra Gamon manamare United States kanne mormik abanin chabsani ega senani sera tumtoni bakka tokkotti tichufame akka turan ta eboda egumsi jabate jira. Dallan akka namni gara gamo sanatti ndabarre ka ame polisoni dandi lerati bobba famani tasgabimbu e jira. Congress ni hanga torban ufutti hojida abe jira. Magala Washington DC lapsiha tattama ka ame torban lamaf
hojiirra oolchuuf jirti. Kunis Joe Biden amajjii 20 bara 2021 kakatanii pireezidaantii United States ega ta'anii boodallee katuru ta'uun ibsameera. Deeggartoota pireezidaant Tiraampiin haalli roobii darbee naannaa mana maree United States itti raawwatame addunyaan rifaatuuf gaddaan ilaalee jira. Wanni Waashintan DC keessatti roobii darbe ta'e Ameerikaa keessa mitii jechuudhaan pireezidaantiin Faransaay Emaanuweel Maakroon tiwiitarii irratti barreessan. Jajjabinni demokiraasii ofii keenyaas ta'e kan Ameerikaatti ni amannaa jedhan muummichi ministeeraa Hindii Naareendraa Moodii Waashintan keessatti goolii fi hokkara uumame gaddatunatti dhaga'ame jechuudhaan tiwiitarii irratti barreessaniiru. Ministeerri dantaa alaa Taayiwaan gama isaaniitiin hokkara uumame gadduu ibsa barreessanii beeksanii jiru. Dubbiimaan ministeerri dantaa alaa Paakistaan kaleessa oduu gabaasotaaf akka ibsanii taala Waashintan keessaa hordofaa jirraa. Haalli jiru hatattamaan iddoo duriitti ni deebi'aa abdii jedhu qabnaa jedhaniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Raayyaan ittisa biyyaa kan Itoophiyaa obbo Sibahaat Naggaa dabalatee hoogganoota kaanis to'annaa jala oolchuusaa beeksisee jira. Itti gaafatamaan qajeelfama humnootii bobbaasii kan raayyaa ittisa Birgaadar Jeneraal Tasfaayee Ayyaalew dhaabbata oduu Itoophiyaaf akka ibsanitti obbo Sibahaat Naggaa lafa dhala namaaf rakkisaa ta'ee fi dhokotanii turan keessaa to'annaa jala oolan. Kana malees raayyaa ittisa biyyaa ganan kanneen jedhaman namoonni ja'a to'annaa jala ooluun ibsameera. Bulchiisa naannoo Tigraay keessatti dhiittaa mirga namoomaa jira jedhamu irratti qorannaan tokkummaa mootummootaan hoogganamu gaggeessuuf mootummaan Itoophiyaa akka eehamu garee Human Rights Watch keessatti itti gaafatamtuun kutaa biyyootii gama Afrikaa Latishiyaa Baadar gaafataniiru. Gara Sudaanitti malanii deebi'uu isaanii ibsanii achitti baqattoota Itoophiyaa wajjin wal arguu dubbatan. Baqattoonni kun firoottan isaanii waraana Eertiraa fi kan Itoophiyaan Tigraay keessatti ajjeefaman jedhan kun hawaasni addunyaa gidduu seenee ajjeechaa kan akka dhaabsisu gaafatan jedhaniiru. Bulchiinsi yeroo kan naannoo Tigraay keessaa fi aangawoonni Itoophiyaa fi kanneen biroon waraanni Eertiraa Tigraay seenuusaa dubbataa jiran. Eertiraan garuu kan haaltee jirti. Kanarratti VOA'n deebii aangawoota federaalaa fi kan mootummaa Eertiraa kallattiin argachuuf yaaliin godhe kan hin milkoofne ta'uu Gabree Haagoos sagantaa afaan Tigree irraa gabaaseera. Oduun keenya kanuma. Kan dhaggeeffachaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaant Tiraamp deeggartoonni isaanii girrisaan ba'anii mana maree Ameerikaa US Capitol jedhamu weeraruudhaan hokkara gocha seera dhabeessummaa dalaganitti rifachuu fi dhaaruu isaanii ergaa viidiyoo gadhiisaniin ibsanii jiru. Pireezidaantichi kaleessa galgala ibsa haa baasani malee paartiilee dimokiraatotaa fi rippaabilikaanii kanuma mataa isaanii jechaadha. Tiraamp aangoorraa kaafamuu qabu waamicha jedhu hedduminaan kaasaa jiru. Paatsi Wiidaa Kuswaaraa masaraa White House irraa gabaasa ergiteetu jira. Namoo daandii. Pireezidaant Tiraamp dhaamsa isaanii halkan dabre viidiyoo waraabanii dabarsaniin waa'ee deeggartoonni isaanii Kaapitool Hiilitti humnaan seenuu ilaalchisee akkana jedhan. Like all Americans, I am outraged by the violence, lawlessness and mayhem. Akkuma lammiiwwan Ameerikaa kabiroo hokkara seera dhabummaaf jeeqama uumamee turetti aareen jiraa jedhan Pireezidaant Tiraamp. Manni maree Yuunaayitid Isteetsi yookaan Koongireesiin bayii filannoo pireezidaantummaa bara kanaa raggaasisu isaallee dubbatan. Garuu akka xumura filannoo pireezidaantummaa Ameerikaatti namni filannoo injifatame isa injifateen baga gammadde jedhe haasawaa godhutti filatamaa pireezidaantummaa Joo Baayideniin baga gammadde hin jenne Tiraamp. My focus now turns to ensuring a smooth, orderly and seamless transition of power. Fuuleffannaan keenya ammaa gara karaa gufata hin qabneen sirna qabeessaaf mudaa hin qabneen aangoo dabarsanii kennuutti ta'aa jiran. Kaleessuma viidiyoo pireezidaant Tiraamp dura immoo filatamaan pireezidaantummaa Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden haasaa pireezidaanticha balaaleffatu dhageessisanii turan. He unleashed an all-out assault on our institutions of our democracy from the outset. And yesterday was but the culmination of that unrelenting attack. Jalqabarraa kaasee dhaabbatoota sirna dimookiraasii keenyaa irratti aleellaa guutuu geggeesse kaleessa immoo aleellaa isa xumuraa raawwatee jiran Baayiden.
Okkara dheengadde waajjira mana maree Yuunaayitid Isteetsitti geggeessame sanaaf Pirezidaant Tiraamp akka taayitaarraa kaasaman filee baay'ataa deeman ilaalchisee garuumaan dubbanne. Kan mana maree murtii seeraa yookaan sanatii Yuunaayitid Isteets keessatti hoogganaa paartii sagalee yayyabaa ta'u jedhamee eegamu Chaak Shumariif affiyaayii mana maree Yuunaayitid Isteets Naansii Peloosii dabalate bakka bu'oonni hedduun akka fooyyessama heera Ameerikaa 25ffaatti akka Pirezidaant Tiraamp taayitaarraa kaasaman gaafataa jiran. By inciting sedition as he did yesterday, he must be removed from office. While it's only 13 days left. Gocha toosisa ganiinsaa kaleessa raawwatame tuquun taayitaarra isa kaasuu barbaachisa. Taayitaarra turuudhaaf guyyoota 13tu hafe. Guyyaan tokkittiin illee Ameerikaa agarsiisa rifaasisaatti jijjiiruu dandeessi jedhan Peloosiin. Gaaffiin akkanaa dimokiraatota irraa qofa miti ka dhiyaataa jiru. Paartii Rippaabilikaanirraa miseensi mana maree Yuunaayitid Isteets Kongireesmaan Adaam Kinzinger kanneen akka Tiraamp taayitaa irraa buqqisaman gaafatan keessaa tokko. All indications are that the president has become unmoored, not just from his duty, or even his oath, but from reality itself. Pirezidaantichi itti gaafatama isaa yookaan waan hirbuutti seeneefitti utuu hin taane dhugaa qabatamaa lafa jiruttiyyuu akka hidhatan qabna agarsiisu wanneen mul'atan hundii jiran Kinzinger. Fooyyeen seeraa Yuunaayitid Isteets 25ffaan Pirezidaantii Yuunaayitid Isteets aangoosaaf itti gaafatama isaa ba'achuu hanqate sagalee ittaana pirezidaantiif sagalee miseensota kaabinee irra jireessaan akka taayitaarraa buqqisamu ni eeyyama. Ittaana pirezidaantii Yuunaayitid Isteets Maayik Peensis ta'e miseensota kaabinee biyyattii keessaa kana gammaatti sagalee akkasii Tiraamp irratti kennuudhaaf ifatti dubbate hin jiru. Dhaabbata Ameerikaan Intarpiraayiz Inistituut jedhamutti daayirektara koomishina itti fufinsa mootummaa kataan Joon Fortiyeer waa'ee kanaan na ibsan. With the remaining time, I think there would be some obstacles, both practical and legal, to doing it. So it could be done, but it would be very hard to do. Yeroo hafte kanatti waan akkanaa gochuudhaaf karaa haala qabatamaa lafa jirus ta'e karaa seeraa danqaaleen ni jiru. Gochuun ni danda'ama garuu gochuudhaaf baay'ee rakkisaadhaa jedhan. Gama biraatiin abbaan alangaa federaalaa hokkara dheengadda waajjira mana maree Yuunaayitid Isteets irratti geggeessame qorataa jiru. Kan akka deeggartoonni isaanii gara mana maree bakka bu'ootaa Yuunaayitid Isteetsitti hiriira bahuudhaan akka injifannoo Baayidaniif raggaatiin hin kennamne danqan dubbataa turan Pirezidaant Tiraamp dabalatee nama hokkaricha toosise kamirrattiyyuu akka mannaan dhiyaatu kan hojjetaa jiru ta'uu dubbata. Tiraamp baatilee hedduudhaaf kanan injifannoon injifatiin hafu yoo filannoo waliin dhaame qofa jechuudhaan dubbataa turan. Waaltaa imaammataa gamtaa paartiilee lameeniif pirezidaantii kataan Jason Grumet wanneen mumul'atan rifaasisoo akka ta'an dubbatan. The images are shocking and sad and I think the unfortunate but somewhat predictable conclusion of. Wantoonni mumul'atan rifaasisoof gaddisiisoodha. Akka ni yaadutti wanti gaddisiisan xumura irratti akka pirezidaantichi dimokiraatii xiqqeessu yookaan fafeessu wanuma eegamu ture jedhu Grumet. Yoo ittaana pirezidaantii Yuunaayitid Isteets Maayik Peens fooyyessama seeraa 25ffaatti fayyadame akka pirezidaantichi taayitaarraa kaasaman hin taasisne jedhu afooyaayiin mana maree Yuunaayitid Isteets Naansii Peloosi manni maree bakka bu'ootaa Yuunaayitid Isteets pirezidaanticha taayitaarraa buqqisuudhaaf sagalee kennu mala. Manni maree Yuunaayitid Isteets bara 2019 pirezidaant Tiraamp akka taayitaarraa buqqisaman kan sagalee murteesse yoo ta'u manni maree murtii seeraa yookaan sanatiin garuu bara 2020 murtii sana kuffisuun isaanii yaadatama. Kan dhaggeeffachaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Raadiyoodhaan meetir baandii 22-25-31 irratti akkasumas saatalaayit naayil saatii fi feesbuukii keenya irratti kallattiidhaan nu dhageessu. Haga xumura sagantaa keenyatti ammas nu waliin turraan affeerraa keenya. Waggaan haaraa kun ergi eegalee as lammiiwwan Itoophiyaa 800 ol ta'an Sudaan baha ga'uu isaanii UNHCR eeggadda ifa godhee jira. Kana jechuun waraanni Tigraay keessaa ergi eegalee as lammiiwwan biyyattii 56 ol sadaasa darbirraa eegalee biyyaa baqatanii jechuudha jetti UNHCR madda godhachuudhaan Jeneevaarraa kan gabaaste Liizaa Shilaayin. Lakkoofsi godaantota kun isa yeroo jeequmsi waraana Tigraay keessaa ture kumaatamni baqataa turetti waliin na madaalamu xiqqaadha kan jedhamudha. Haa ta'u malee jedha UNHCR lakkoofsi namoota baqataa jiranii haphachaa haa dhufu malee
sibiloonni hokkarri dararaa fi balaan isaan mudachuu ammallee hin mul'ata yookiin immoo hin dhaabbanne. Andri Mehechich UNHCR dhaaf oduu himaadha. Andreen akka jedhanitti egaa lammiiwwan Itoophiyaa dhibbootatti lakkaa'aman lubbuu isaanii olfachuudhaaf jireenya isaanii irraa baqataa jiru. Baqattoonni deemsa torbaniin booda buufata Sudaan ba'aa waan ga'anii fi uffata isaanii tokkitti gatiittii irra kaawwataniin dhufanii daran laafanii fi huuqqatanii arginaan jedhan. Latest arrivals tell of being caught in the conflict and being victims of various armed groups, facing perilous situations including looting of their houses. Kanneen dhiyeenya buufata kana ga'an akka jedhanitti karaa irratti walitti bu'iinsa akka isaan mudate hidhattoota garee adda addaatiif akka saaxilaman haalli sukkaneessaa kan akka saamicha manneen isaanii dirqamaan abbootii warraa fi ijoolleen dhiira isaanii waraanaaf filamuu akkasumas humnaan gudeeddiin shamarranii fi dubartoota irra ga'uu dubbataa turan ture kan jedhan. Oduu himaan UNHCR kun dabalataan akka jedhanitti baqattoota kana keessa 130 umriin isaanii ganna 18 gadidha. 15 immoo maanguddoota ganna waggaa 60 oliiti. Buufataaleen kolugaltoota 2 daangaa Itoophiyaa fi Sudaan irratti argaman garmalee guutuu isaaniitiin kolugaltootuma mataa isaaniitiif balaaf akka hin saaxilamneef jecha waajjirri isaanii Sudaan akkasumas michiiwwan UNHCR waliin ta'uudhaan ariitiidhaan kolugaltoota kana qarqara gara Sudaan keessaatti qubachiisuudhaaf jirra jedhaniiru. Mootummoonnii fi dhaabileen gargaarsaas lakkoofsa baqattoota dabalaa jiru kana deeggaruudhaaf gargaarsi laatan haalaan dabalaa jiru. Fakkeenyaa fi dhaabileen gargaarsaa 20 ol ta'an bakka jireenyaa gargaarsa fayyaa nyaata gabbataa fi nyaata illee raabsaa jiru. Akkasis ta'ee kanneen gargaarsa barbaadan dabalaa waan jiruu fi bajetni dabalataa dhimma deeggarsa namummaa kanaaf ni barbaachisaa jedhan Mehechich. In particular, it is critical to further improve water and sanitation conditions in the refugee camps and reception areas. Additional funding. Keessumaa dhiyeessii bishaanii haala tajaajila qulqullina naannoo buufataalee fi iddoo baqattooti itti simatamanitti guutuun murteessaa akka ta'ee fi kan dagatamuu hin qabne immoo dhibee COVID-19 to'achuudhaaf tarkaanfiilee barbaachisoo fudhatamuu qaba. Jireenya baqattoota haala itti fufiinsa qabuun fooyyessuudhaafis kaampilee isaanii fooyyessanii ijaaruufis keessumaa immoo ganna dhufaa jirurraa baraaruudhaaf pirojektii yaadameef gargaarsi dabalataa ni barbaachisaa ture kan jedhan. Lammiiwwan Itoophiyaa qe'ee isaanii Tigraayi baqatanii haga ji'oota 6 dhufaniifti gargaaruudhaaf akka dandeessisutti UNHCR fi michuuwwan isaa ji'a darbe iyyata dhiyeeffatanii gargaarsa doolaari miiliyoonii 100 fi miiliyoonii 56 gaafatanii ture. Hagaammaatti doolaari miiliyoonii 40 waadaa kan seename naa ta'u kun immoo isa barbaachisu yookiin gaafatame irraa hedduu hanqata. Dhaabbati dhimma aadaa barnootaa fi saayinsii tokkummaa mootummoota yookiin UNESCO ganna 4 dura gadaa Oromoo akka hambaa addunyaatti galmeessuun isaa ni yaadatama. Sana sababeeffachuudhaan ganna afreessoo kana 7 dhufu Gujii Lixaa Yuunivarsiitii Bulee Horaatti kabajuuf qophiin godhamaa jira. UNESCO'n ergi gadaa akka hambaa addunyaatti galmeesseen asitti akka biyyaattis ta'e akka addunyaatti maaltu hojjetame? Maaltu safe? Kanarratti itti gaafatamaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa kan ta'an obbo Kabbadaa Deesisaa fi qorataa fi barreessaa kitaabaa kan turan Profeesar Guyyoo Duyyoo qabannee dhiyaanneerra. Sora haala keetu dubbise. Obbo Kabbadaa, guddoo si galateeffadha. Egaa UNESCO'n gadaa Oromoo galmeessite asitti wanni gugurdoon sadarkaa addunyaatti hojjetamu maal? Galatooma akka UNESCO'tti galmeessuu jechuun waan tokko eegumsi akka addunyaattis akka mootummaa biyya tokkoottis hambaa tokkoof akka taasifamuu fi inni guddaansaa galmisaa guddaan jechuudha. Mootummaan dirqamoota garaagaraa fudhata. Babal'isuu, eeguu, kunuunsuu, seerota faallaa yoo jiraatan fooyyessuu kana gaafata akka sirni gadaa UNESCO'dhaan akka hambaa kilee addunyaatti galmaa yaasisu uummata keenya biratti akka ka'umsa adda addaa uume. Nutis mariiwwanii fi qorannoowwan adda addaa gaggeessinee dhiyeessaa turre. Guutuu Oromiyaatti jechuu ni dandeenya. Hanqina fedhayyuu haa qabaatu. Kun tarkaanfii tokko jennee jijjiirama tokko jennee fudhachuu dandeenya. Inni lammaffaan dhaabbileen barnoota olaanoon garaagaraa sadarkaa koorsii sadarkaa akadeemii qorannoo tokkootti eegaluun isaanii waan kanaa as dhufeedha. Bulee Olaanaa Yuunivarsiitii fudhachuu dandeenya. Sadarkaa digirii lammaffaa fi digirii sadarkaa yookiin PhD eegaluun qorannoo tokkoo
ait kan kurata majru unda ol mo etu kan si tengifano gudda tilalu barakana sirni gada karaja ibata in koppae baratto tatta to kwa dokta tatti jirani kenamu dar kitabni bena walatta tiya tumatan fame already ojin ta e galame jira e tura basti tin e galame jira inni kun injifano wangur gudda da kanabran adensi sirna bulchinta gada da sirna bulchinta jabana de tat integrate gochu Waktu waktu ini tu, kita rasa nak cuba nak demo, warga daripada terjajil dalam rumah kan jadi kafe motor mana normi atau tidak sama itu nak maju tu mudah lega dah kita kampung. Kita mani dah, mani murti ada dah, akka dekam jaga tu ujin bandar nama kan ujat sama jadi akka dunia, jika sebaja tak gawat pun dan demo, ampat atau tidak. Kalau ada tujuh tahun selama ni, kita pernah berbaju, kita gawat pun kalau ada awan mah, jadi kita berkawat. Gada jechun wan jajjabdu wan itinu jecha bahan am sadarka addunyaat egi jabaat kitab milyone du kopesine jettu wan densa kulkullinni barnoota hagam jajjaba gadan jabdu seri barnoota isille naganum jajjaba taw mal hagam itko poftani hagam ogeyyuti irrat mariyatani wan agam kulkullin kabaat ega kuni waaye kulkullin barnoota amam kulkullu da kanjedu anakanama dunfa tokkoti kaatu danda'a kana warra ogeyto ta barnoota tifi yon ni tewayya Sebenarnya kurikulum ini bernota biaya Kenya, rakwa kekabu induk pertama anisaka nama bersifat turut itu kau tuan itu baru nijra, rakwa kurikulum ini bernota kajurut nijra, hatta umale amala rakwa kurikulum ini bernota puramun sesar negara sesar bernota kita jalur income kanjut jenno income nu inu maju nanti akan fala itu kau tuan Kenya, sini bernota amajurukun kan ada kan ayat abdikun tetapi sesar negara ayat balat. Sebenarnya bernota info ya saya ukan jika kafalah tu kau tiu kan kawan netana akhirnya gadah sebenarnya bernota mata opitan tak ini kawa kunun dulu saya tak tiga leh kan kau payuan tak es inumar aku kulkulina bernota kan agak tu jiru kan denda ura jenneti amanna warga kan bersifan amma fak kabar pada mesti nampi kanan istikala itu apa yang jiru atau uti lenji ke jawaban nama fikirah berdisun itu lenji ane kawa ane buan ya ada juga fikirah Egam kan nama abbotin gada war gada ya iya be gada founders seri gada akatan itimbulan jabak sibilat tanaf nam milioni heddu itimbula bay tanaf mutum mabar heddu dan damacha bay tanaf siyasa heddu dan damacha bay du lol heddu midda heddu arab heddu tanaf dan damacha bay ummat titta manef ittuge fatef jire nufi tolfate tinjira chu juruf jirafa gamman badin abbotin gada akuf dan danitin gummi bulcha akjari dan dai jajabate tiyau dan daw siyasa fabboti gada agam olan kachu malan Aku korsat manjatat. Ani kanin jatu serna gadake, serna abara maya kanade, serna bulcinta tidak pada met injera cutan dia injera wantone nuk dua ke njagan mati dia menajennya ka bulcinta tiada kaunu fe serna gadake nyawan serna buta serna rakwar anu atifacin muda tukan asal deformat atau utawanu bernu fe gadake kambandes ya atifacuan atatatir katade muda har kabai itu kabai atau itu rat am dia agar agar arkat tiga fatu berbada bank kabinya utawan fe arkat tiga fatu berbada Abotin gada Kenya dua kita, aku mado terne gada dan pun cipin turut tak borana atka ujia kekarayut terus tu batani jira curatik awan ini jira in am negara gara terne gada kita kerja buat curat jadi akan gocha jero. Jika kan akan tak gocha kami nanti tahu kabar jadi kan aman terne pun terne dia sa terne gara itu posisi misi inuma malah tu kuma oromo sisi tu kuma oromo kan itu ni jaru kan nama undafu Ama siasa kami tuju, murni siasa kami tuju. Wal kita kantai siasa terkini turang cara dadah ini. Wan bandar ini sena kita tuan ini belum jira. Jangan ada fakal itu. Murni siasa, tapi fedi murni siasa dah. Jadi sahani akademi dan dahani cara kita matenya tak terjadi. Warna dibing gadaan jabe sufo jatuh jira ni. Akeje coba kebade destati. Kalau mabuti gadah jaru, kalau mabuti gadah hangkarayu harage bale harayu. Shawa hula kakak jaran. Kalau mahu jaran buan itu jalan jaran. Akeje cisati. Manneen kitaabaa muuziyeemii fi waan aadaa naannoo suniitiin wal fakkaata. Horii guddaatti baasanii tan irratti ammoo uummatilleen horii baafate mootummaallee irra gargaaraa jedha. Haa ta'uuti kan gujii fi booranaa addatti yoo kan kaafnu ta'e akka ijaaramu yeroo adda addaatti ta'ee ture dizaayiniinis kan mootummaan hojjechiise tureera. Amma gaafa ijaarsatti ganna jennu dizaayiniiwwan kun kan yeroo dheeraa turaniidha hirmaannan uummataa amma barbaadamurra hin geenye. Haa ta'u malee jalqabuu qabna jennee bara kana xiyyeeffannoo guddaadhaan kan hojjechaa jiru. Kan koranati kan kopi corati designing ku warga ku dani all country dah itu rade ni ujat charge dah gitu makanya korban daripada sokeson ni aci dia mana designing cerah dia ni one elalamu kamu umat awak ama emila lu maria ni jadi
Irmana no mata sadarka gare da kan jiru kan borana ta to ga mi dena dikama to da tsaba ni jirani sai nyam momit ministera da garu daf arka shanta ma da garu wada wan dani kala kanan umurunin danda ma kan jiru ganna preso UNESCO ngara woro mot galme site turbandu khais gujidia university buli horatul faisan akko boke beden jiretti kunine para boti gadati mantika jelef mantika jelu male fi wan durrat mariatan isa hana esgen ni jenanin le wan durrat mariatan ije mutanno wal rabaratan botin gada godino ta oromia mararra walit baban mutanno wal jiru jechu da tani gada do unda tiyu adarka to kurran jiru ito ti jabate la fakabate to atani chetin demet jira ka guji borana karayu tesetti baka kanitimo lafate ture kanab mutanno de wal jiru yenne amanna tiga fatama birot adaf turizim oromia Boka bedele stangla tefan. Abu yodo yo, barresa, koratafi, namduri University Barsiselle, Professor Umano Jat. Kitaba kaka barres, Jornalif, barrefa meddulle, Liberty and Leadership in Africa. Jadetene, Bulchins Afrika rata barres. Bulchins Afrika tif khad dunya wal birka banilalu fi khana mawal tafidu fi. The quest for regrounding African philosophy between the two camps. Jadele ayu barres. Afan oromolle ne, charral ma warabo jadele ayu barres. Amale gorsa thayo jachujer. UNESCO ni, barkum to kofdi bisagalif afurtami ja garu makhesa abatte sila akademiyanu faida rargatu sila armandura to UNESCO ngada oromo merkanesu malteje ege UNESCO ngada oromo galme sitasi tammo mantana sirna gada yole kuta to koti hakuta sadete tini akitiga fatamma oromian gabduni barsisu jiren ege riammo gasqal barsisu fi itijabatani hojjachu malanjede kitab kuta to ko aksadete basu fu qorachu fi yugan fu yegachu fi jaleni ti wanirtu lani fi gada dunyanu galme sitana hakijechi satte warifinna abbotin gada ogeyoti warri barsisullen ufeegecha kharum qajeelan adon jarjarre barsisu maleje abguyo umaturomo akada kan dabbe baye ture nami bardeera wajibba te dake wayna manu ata su yega dunyan so fudatte dasani tidemu abu wao fito abu gamago dabu sinidum jirti kanaf nu yu khabarum sa jalka bna kara curriculum in kara police in jalka bne gar kenan lafi baye gudda jira ayyan ka dajmo sinu gada gudisu element to gwanda te sinu gada hunni akum sinu tin bundu jirhala waga kaysatti wala daddaka ba kalandiri ke galu ka ba fake na fayani recha ayyana dunyara be kamati agama kalandiri to kase sinju ayyani oromo sirna gada to koyu ka constitution in be kallen ka motumma ka bajellen officially in jiro chu kala gapin mudirin jira ajira ka mo gapi han chu fufi to kofa wala tudu tudem na kama barum sa Allah kabsisu talota barsisu hajen hamale abotin gada umati jarolen kara dira akuma duri ri tani tamalle gapi injira u famaru dabu ambar gafa UNESCO ngal mesite conference idi la dunya bubba na mi waraka de stokna jima ngashin na tudi ese UNESCO sin gada gal mesufi oromo le yam gafa chun tale UNESCO te yam gafa chu baba ile gafa se janno daga badde ture kan je chuule ay wallin kun kala bate barku sagara futtani ja diyo aboti fe dal hariya gada la mu wan duri jira kana gada ki UNESCO irballa da UNESCO to yam ga hatmale garanga ka cin kabul wannan jere confidential kin kam san akko fidishi da bare mu hawan be kun je ya kalle ta asure da fani yegi yam argatanille o famaru da wosu wanje tu ga pi hin kam hala abba ta wucala UNESCO rawaye ga tu mu la hamalle dirkan su ramma UNESCO on ba tu mu le garga ka dadda ke nale sirna ke nale kan dun wan da sawal intalet mu tu ke sa jabatu ka ba jabeni ko kosan kalo jiru talota da basu ka wan kan talota da basu famo shirni bar lota he galu ka benne yayi yalle agran denu shirni bar lota kullin ammo kullu kullin nan ita to ko sedde to kullin nan gale achille rase aga skuli ko kullin nan gale he gallo le o to injar jarre shirni gada UNESCO gal mehite ko tay shirbila ko tay wedifna ko to ontale o he gallo le shirni ko shirni ture woni element ne duke sa chachap de kesa da dewanta de armati gide phd din manin je to ko figle o he gallo to ko sedde to jachulu yi baye no bibe majina shirna baye ko sal go bas faltre kala gamma chiko fa ontale o he gallo am uji rocho ko banye de yar parlamanu gala te fer tarata numa naga khisinu gula gadan taroba naga yen asora la khiti Egan Radio Sagale America Galgala Kesa Sala Maloka Jalka Beka Sa Saditi Meter Band Digdamilama Yukin Clergy Kuma Kuda Saditi Baturba Vjata Mission Ratti Meter Band Digdamission Ukan Clergy Kuma Kuda Lama Via Furtabaratta Kasumasi Meter Band Sodomito Koyukan Kilohertz Kuma Kuda Lama Via Bafisa Data Mission Ratti Vitata Hagajimata Tikopia Farumutin Dabarso Seratrawata Kopile Kenya Kara Satellite Radio Asni Darbani Boru Iftan Dagevachu Indagatina Dagevto Kenya kanarraaf qabnu kan wadhaa kan isin keessummeesse aannu gusuu taamireeti amma sagantaa afaan amaaraatu itti aanaamu.